Jabeessaa kennaa fi tole amma kan isinitti himnu baacoowwan gaggabaaboo muraasa isinitti himna. Isa dura garuu baacoon keenya inni jalqabaa afaanii wajjin wal qabata. Afaan beektu miti? Hin beeknu. Barattoota yuunivarsiitii taanee gaafa yuunivarsiitii jalqaba deemnu mucaa hiriyaa keenyaa tokkotu afaan Amaariffaan danda'u. So afaan federaalaa biyya kanaa immoo duraanii Amaariffa qofa ture. Amma galata warra biyya bulchuuf afaan Oromootti nu dabalaniiru harka walitti rukutaa fi dafanii gaaffii deebisuu kana eessaa akka isaan baran hin beeknu. Harka walitti rukutnuu fi ammayyuu. Amilee. Jennaan mucaan hiriyaa keenyaa tokko Amaariffa garumatti qaban hin beeku. Achi booddee warri waardiyyaan ID gaafatu. ID agarsiiseedha ni gaafatutu utuu ID isaa ilaalu maqaan akaakayyuu isaatii Guutamaadha. Mucaan Amaanu'eel Taaffasa Guutamaadha. Afaan Oromoon akaakayyuu irra jira jechuudha. Inni jalqabaa Amaanu'eelidha, inni Israa'elidha, inni lammaffaa Taaffasadha, inni kan warra Taaffasaati, inni sadaffaan kan Oromooti jechuudha. Achi booddee waardiyyaan sun immoo afaan Oromoo danda'ayyuutu gaafachuuf jedhe. ማል ጀዴ ጋፈታ የአያቴ ስም ማን ነው ወዴ ጋፈታ እኔ ወዴ ቢሳፍ እንዲ ዋንቶ ከማሪ ፈቲራ ክስቴት ጃቴ ፊኑ መኮል የአያቴ ስም ማን ነው አረ የአያቴ ስም ማን ነው ተበታ የአያት ስም ማን ነው? የአያት ያለ ማይቻለ ጆት አከሱማ ጀሬቱ ይወላሌ አቺ ቦዴ ኡቱመ ዴምኖ አከስ ዴምኔ ብረን ኤርገ ደበሬ ቦዴ ሙጫን ሪያ ኬኛ ቶ መቃ ካከዩ ኬቲሲ ጋፈታ ሜዴ መቃ ካከዩ ኬሲ ጋፈታ ቲሜና ማጀሬት ኤጋ ፈጋቴራ በልበለራ ፈጋቴራ ዱዋር ዲዮኒ ጀረንራ ባዬ ፈጋቴራ ኢካ ሳሬት በረሬት ቲማማ ጉተማኖ እና እኒ ቡኬዳ በት አፋን ኦሮሞ ዳንኩልና ሙሉና ነው አኩመ ከነሙ ሙጫ ተኮ ዩኒቨርሲቲ በረት ሃደሳፍ ተኮ ሙጫ ዲራ ተኮ ኮፈረ ዱርበ ሲንቀበኒ ዲራ ሲንቀበኒ አርሜሳ ማልቲ እንጀቲ ማሎ ደለኮ ሙጫ ጎደዱቲ ነገመቺሲ ጆሌ መኖ ጂንታ በዱቲ እንጀቲ ሮንዱማ utu isin gaafatamtani shan akkalaataniif beeka egaa mucaan nama malaqa buudha suutuma dheedhee meetu yuunivarsiitii waggaa tokkoffaa yeroo baratu mucaa tokko godhate egaa achumaanii armeesaatii bilbilee haadha isaatii mucaa tokko waan ta'eef immaayee kongiraa maan innaan mucaa tokko kunoo mucaa durbaasii godhadheera innaan haadhi ishoo dhala konaa ergi gaa'ette ergeef jechuudha jalqaba boodee mucaa ishee jalqaba ergeef inni ammas waggaa lammaffaatti tokko haasofsiisee mucaa lammaffaa godhate achi boodee bilbilee fi emmaayee kongiraa maal dhalakoo durba lammaffaan itti sii dabale ergi gaasammoo itti durba lammaffaan ergeef akkuma kanattitu itti fufeqa amma waggaa shanaffaa ga'utti waggaadhaan ergaa dhufee waggaa ja'affaa rage waggaa ja'affaatti ijoollee durbaa meeqa qabu jaartii ja'a mitiire achi boodee manuma jaartiitti iyyuu doormiin barbaachiseera jechuudha achi boodee maal jedha waggaa ja'affaa yeroo xumuruu fedhu bilbileetu mammaa'e kongiraa mamma kongiraa baga gammaddeedhe ammas innaa jaartii mataan naanneera ijoolleen itti baay'atte isaan maa kana achumatti kongiraa wajjinuma guddadhaa jette jechuudha egaa kan namaa sa'a turre amma dhiifama naa godhi iccitii kee dubbatti iccitii maali egaa waaqoonis akkuma namaa barateera akkuma keessan yuunivarsiitii seeneera yoo barumsi galuufi baateyyuu waggaa jalqabaa gaafa dhaqee simisteerama jalqabaa irrattitu intala tokko jaallata yeroo hundumaa finfinneetti baratte biskiilootti baratte miti
Finfinneetii barataa isheen mana warra ishee teessee baratti. Yeroon dumaa gaafa isheen galtu dhaabbatee ilaaluu qofa jaalallisaa itti machuun sodaatee waggaa 5 guutuu waggaa 5 guutuu akkasittiin sodaatee tuma ittiin hima jedhuu sodaatee eebbifamanii lamaan isaanii gargar ba'anii eebbifamee waggaa tokko booda hospitaala wayii keessatti dhimmaaf innis deemee isheenis dhuftee wal argan isheen mucaa baattee maal ittiin jette ergasii? Dhugaadha baay'ee bareeddi mucattiin. Isheen amma fuudhen caaltu garuu hin bareeddi turte. Achi booddee jimaata yeroo isheen manatti galtu deemee man ilaala ture. Balbala jala dhaabadhee man ilaala gaafa isheen dabartu gala. Jimaata galgala irbaata nyaadheen beeku. Kaaffeen inni manatti cufame yeroo hundumaa. Achi booddee erga eebbifamnee booddee waggaa tokko yeroon isheetti himuu fedhu sin jaalladha deettanii madee qophaa'ee mannan dhaqaa arrabumata afaan nagguuta. Jechuma tokkoon baasuu dadhabe. Achi booddee erga eebbifamnee booddee waggaa tokko boodan hospitaala ijoollee lafatti daa'imman dhalatu tokko deemu. Gaandii jedhama. Achi gaafan deemu akkas naxalaa wayii martee mucaa xinnoo baattee natti dhufte. Asiin naccitee haa ta'u asiin naccitee ta'uun beeku nan laafe achumatti. Achi booddee leensaa jedhamti. Leensaan jedhee afaan Oromoo dandeessu garuu አፈቅርሻለሁ ነበረ እኮ jedhee. Jaalladhan ture jechuudha. Naan achi booddee mucaa baachaa jirti mitiire wandimmeeti abdiin kutadhe achumatti wandimmeen dhufeennaan immoo beektu gaa wantitti isin quunnamee beekuu kun utuma wajjin haasoftanii halkan karatuma wajjin naannoftanii gaafa anoo akkasi jaallachuuti gaafa isin jettanii maal anoo akkuma obboleessa kottan si ilaala. Kaayyoo qaba. Kaayyoo koo barumsa koo irraa nan gufachiisin. Achi booddee galgaluma shan booda bilbili gaadhanii immoo deemu. Achi booddee mucaa gaafadheennaan mucaa xiqqoo baatti አፈቅርሻለሁ ነበር እኮ jedheen. Akkasuma ija koo keessa na ilaalte ayinii ይሰራል naan jedhe. Iji keen hojjetaa ittiin jettee? አዎ ይሰራል jedheen. እና የተሸከምኩት አሻንጉሊት ይመስላል እንዴ? Nan baadhee jiru ashaanguliitiidha hoo maal taatee ittiin jette? Achumaan ishee wajjin gargallee jechuudha. Kanaafiyyuu warri wal jaallatan as keessatti fixaama ba'a. Erga eebbifamtanii booddee wal arguun hin jiru. Nama baay'ee gaddaa jira. Ila sirraachisa. Ila garas taa'arti deemii maasofsiisamu. Tole tapha itti qophoofne qabna. Diraamaa isin bashannansiisan baay'ee qabna. Boris warra weellistoota warra baandii wajjiniini sagantaa bareedaa miidhagaa qophoofnee isin eegna. Borganama wal agarraa dursinee baga gammadanii baay'ee isin jaallanna. Baay'ee isin kabajna. Ulfaadha. Har'as xiqqoo turree tokkotti dabalaa. Xiqqoo turree deebinaa dhugaadha tokko keessaniif maalan isinii godhaa? Baay'een isin jaalladhaa ulfaadha. Waan sila karoorsinetti waan goonuuf. Waan nuti karoorsine egaa dambidooloodhaa eebbifamtanii in ulfaata labisilitti eebbifamaa jirtan kuni. In eebbifamtuu iseeyyuu shakkii qabna hodhutti kennayyuu. Egaa namoota wajjin mari'annee tokko keessaniif akka dhuunfaatti hojii miindaansaa 10,000 ol kan ta'e tokko keessaniif utuu dookumentii fiduu isin hin barbaachisin ofii keessanii uummattanii akka hojjettan isin affeereen.